Reediyoon daandii akkaa daandii akkaa wabii sabaaf biyyaa. Hedduu galatoomi abbaa libanii mee Piroofeesar Hizqeel amma gara keessanitti dhufaa hunoon dhageettani maakalaawii Finfinnee jiru woo cufanii bakka bara kutaalee Oromiyaa wanni maakalaawii fakkaatetutti jira. Warri illee har'a dubbatanii jira bifa haarawaatiin argitee mana ijaaromsi isaa bareede keessatti argitee hojiin sun argitee akka inni itti fufullee akka waan argisiisuu Hayilemaaram har'a dubbataa jira waan mana hidhaasanii. Wanni an armaa dubbachuu barbaadu akka kun amma abbaan liiban dubbatutti warri waan kan geggeessu cufinu dameen sekuuritii dameen nageenya biyyatti sanii warri woqoraatu cufinu warra saba tokkorraa ta'e olaantummaan siyaasaa ammallee gara isaanii jirti. Amma warri kun nama keenna kan hiikuufi nama siyaasaa Oromoo hundallee haayii kan waa jennu akkasumas mana hidhaa maakalaawii kanallee yoo cufan olaantummaan siyaasa isaanii kakalees kana midhu kakalees nama dararu sun bakki jirutti. Wanni kunis ammaan tanallee furmaata argatte jechuun ni danda'ama. Amma isaan qabxii lamcallaan as gabbaan qabxiin bibbiraa immoo hedduutti olaantummaa siyaasaa kan sekuuritii isaanii kan guutumaa guutuutti cabsanii aga sabaaf sablammoonni guutumatti kallattii dimokiraasawaa ta'een hin hiiratin biyyatti san keessatti furmaanni maakalaawiin cufamee fi Oromoon har'a hiikaman bordeebi'anii hidhamuu fi wabiin isaanii maalidha eega sirni istiraakcheriin isaan jijjiiramin Piroofeesar Hizqeel waan kanarra maan jettan. Waan ani jedhu ani amma akka nama dhaggeeffatutti ani siyaasa ilaalchisee maal fakkaata waan jedhu irratti kan ani dubbadhu karaa siyaasa duwwaa yoo ilaalle ani amma waan biyyi sun biyya seeraa ta'ee seeraan itti deema jedhee waan ani dubbadhu hin qabu waan isaan godhan hundumtuu siyaasa kana akkatumma jette olaantummaa agartuu tokko aansuudhaaf seerumtiyyuu taanaan isatti akka itti dhimma ba'a. Maaliif akka jettee yoo jettee na gaafatte namoonni warra mana hidhaa jirani. Seera baasaniiti seera teroo keessaa jedhaniitti seera baasanii mootummaan seerri sun heera biyyichaa kan lolu ta'eetu argamuutiti seera baafateetiti seera sanaaniiti mana hidhaatti galche hundi keenya yoo akka beennu warri hidhaman warri maqaa isaanii beennu warri maqaa isaaniis hin beenne kan isaan hidhamanii dubbii siyaasaatiif malee seera ta'e cabsanii miti kan isaan hidhaman asirratti kanaaf kan nu ilaaluun irra jiru. Waliigalteen gidduu isaanii akka hin jirre jarri kun arfanuu waliigalteedhaan miti kan isaan gadi ba'anii waliigalteen dhiibbaan bakkeedha jiru gatii baay'ateef kan ammas irratti waan ani dubbanne achitti biyya sana keessatti guyyaa sana halkan sana waan ta'etu jira. Dhiibbaatudha malee kan addanaan gahee kan ani argaa jiru qabsootu cimeetiti qabsootu lafa humni mootummaa jiru gaheetiti qabsootu jalqabame. Qabsoon kunis immoo kan inni jiru. Warra olaantummaa seeraas kan qaban karaa seeraas seera harka isaanii waan jiruuf seera mataa isaanii waan baataniif olaantummaa siyaasaas olaantummaa dinagdees olaantummaa humna waraanaas olaantummaa humna tikaas warra qabantu jira. Olaantummaa kana hundumaa walitti qabatanii immoo mata mataadhaan dhuunfaadhaan garmalee kan sooromantu jira. Isaan sooroman kan mootummaa sana hatanii. Mootummaa sana kan dhuunfaa isaanii godhatanii miidiyaa mataa isaanii banatanii akka garaa isaaniitti biyya bulchuudhaaf utuu isaan qophaa'anii jiru gargajjallaati uummatni itti ka'eetiti qabsoo sana fuudhee ammaaraati kiloodhaan gaheetu jira. Qabsoon achitti waltajjii sanatti qabamee jira. Warra gadhiisuu hin barbaanneef kana uummanni keenya hubachuutu irra jira. Karaa maaliyyuu gadhiisuu uummata kana humna siyaasaa qaban sana kan ittiin dagaagan sana. Olaantummaa gurguddoo kan ittiin argama gadhiisuu kan hin barbaanne maqaan isaanii abuut kan jedhamuuf kan uummata dhagahanii immoo rakkoo uummataas baranii yoo uummata kanaaf gaaffiisaatiif deebii deebisne malee dhaabni keenyas hin badaa biyyis biyya hin ta'u kan jedhan warra OPDOdhaa fi kan warra dhaaba amaaraatutu achiin dhufanii achi iddoo waltajjii sanatti wal qabani. Kanaaf. Yoo maakalaawwiin hacufamu jedhee Hayilemaaram Dassaalany har'a gaafa dubbatu maakalaawwiin maaliif cufamaa yoo itti gaafatteen bara dargii miidhaan ni godheef jedhe malee bara kana miidhaan ni godheef jedhee dubbachuudhaaf hin yaalle turre. Waan warra hiikamtootaas immoo yoo gaafanne dhugaa mee walitti dubbannu jennee uummanni keenyas akka walitti dubbannu yoo jenne kan inni jedhe seeraan kan hidhaman jiru seera baraasaachoo xifaat jedhe baraasaachoo wanjal jedhe maqaa isaatii waa balleessaniiti. Seeraanii itti murtaa'ee mana hidhaa kan jiran jiru
isani akkam jeda member ifa magafa tanis akasan hi kamani afan sajin kanin jeda wan wan ni kasabe miti wor amma matimmo aban alanga dubbi sani qabe jirummo himatamni irratti himatamisun hafe akagaddi famani tolan akagaddi famani dajed kuni wan sain to resilumayyo murti politika tikan goda me yeccuda murti politika to goda memele wan sera ilalchi seyon torre kon ergi murti politika ergi tae worri man hedatti gade harti famani man hedatti namani ki kawu matir jira it's a political decision duris siyasu mangalan ammas kan tanjiran siyasu man worri man murti yu siyasa san jela kan tanjiran isa amini kan dubbanu man murti bilis amiti warra olaantumma qabantu qaba akka garaasaan ittitti imba bahuu jedha sababii kanaatiif kan nu ilaaluu irra jiru wanni amma nu ilaaluu jiru qabsootu qabame warri abuutsuni gadhiisuuf hin barbaadanii warri amaaraa warri amaroommoo gadhiisisuudha barbaadu ummata dhaggeeffanne yookas ta'e malee biyyi keenya sin jiraattu dhaabi keenya sin jiraattu hin guddattusi balaa guddaarra geessettidha kanatu wal qabee jira kanatu qabsoo qabee jira arratti kilootti. Isa keessatti waan isaan himatan but waan isaan tole jedhan dhiibbaa gurguddaadhaan tole jedhan jira. Akkamatti himatte humni waraanaa humna biyyoolessa haa ta'u waan jedhu irratti akka mata dureetti walii galaniiru. Lafti seeraa sun justice sector reform ka jedhan haa ta'u jedhanii walii galanii jiru. Biyyichi akka seera biyyichaatti akka heera biyyichaatti malee akka isaa gaditti buluun irra hin jiru. Mirgi namoomaa. Akka gaariitti eegamuutu irra jira waan jedhu irratti in principle walii galanii bahan. Ergee walii galanii bahan immoo akka duraan ta'es akka amma ta'aa jirus abuut gadhiisuu hin barbaadu. Tola gadhiisee deemuudhaaf hin barbaadu. Qabsoo sanarra jiru. Wanni godhamuun irra jiru qabsoo sana waltajjii sana geeddaruun jijjiiruun barbaachisaadha. Paartii keessatti tun ta'in lafa uummatni keenya hundumtuu uummanni Oromoo, uummanni Amaaraa, uummanni kan biraas lafa argutti. Waltajjii mootummaatti, waltajjii paartiitti miti achitti baafatanii waan gochuun irra jiru gochuun barbaachisaadha. Kanarratti immoo dhiibbaan uummataa har'allee itti fufuu qaba daran. Warri Oromiyaa akkuma amma Huseen jedhee waan isaan hedduu gochuudhaaf danda'an jira caffee Oromiyaa irratti haa yaadannu warra keenya. Utuu warri Oromiyaa caffeen Oromiyaa yeroo waa'ee Finfinneen babal'achuu irratti naannoo sanarratti Finfinneen kana caalaa bal'achuun irra hin jiru jedhanii godina addaa dhaabuudhaa baataniitiiti. Qabsoon kun yookaan gaariitti ka'uudhaaf hin dandeessu turte. Caffeen Oromiyaas wanta inni gochuu danda'a. Walumaa galatti dhimma paartii miti. Paartii kana keessatti abboot gadhiisuudhaaf hin barbaadu mootummaadhaaf. Sababii kanaaf lafa uummanni argutti, lafa uummanni qabsoo sana ilaalee deeggarsa isaa kennuu danda'utti gara sanatti ce'utu irra jira qabsoon kun jechuudhaaf hin jedhe. Profeesar Isqeel hedduu galatooma mee Profeesar Mohaammed kanumaa wal qabsiisa qabxi kanaa wal qabsiisati. Eegi sekuuritiin yookaan immoo waajirree dhimma nageenya biyyattii olaantummaa warraatiin olaantummaa warroota abuutii kanaan to'atamee bakka jirutti warroottan dhufuun hidhamtoota kana muraasa gadhiisuu fi akkasumas mana hidhamaa Kalawwee magaalaa Finfinnee keessa jiru qofa cufuun isaanii biyyattii san biyyatti gaaga'am hama keessa jirtu kanaaf furmaatan ta'a. Ibsi isaanii amma haaluma gabaabaa amma deemaa jiru kanaadhaan haala isaan walitti jiraniin haasawun isaanii guyyaa har'aa irraa fuula isaanii irraa hubatamuun bakka argitee qabxiiwwan hedduu warroottan TPLF'iif akkasumas Haayilemaaraan cuucanii cinqamaa dubbatan namni onnee irraa dubbataa ture lammaadha ka guutummaan onnee irraan abdiin dubbataa ture. Shakkii takka malee warri biraa immoo wanni isaan dubbataa jiran keessa isaaniitti wal uffatanii haalli isaaniyyuu irraa mul'ata ammallee mee bifa kanaadhaan biyyattiin sun olaantummaa warra sanii bakka jirutti haalli amma jiru kun sirraa hin danda'a jettanii addanis mee dhaamsa keessan maalidha kanarratti. Dubbii akka amma abbaan liban jedhan san maakalaawi cufanii fi rakkinni jarri uummata irra geessite koorsu waan dhaabatuu miti maakalaawi mana uummanni hin jira. Manni hidhaa ka birootu jira. Haarawa ijaarantu jira. Akka magaalaatti nama jarri achi hidhuuf nama keenya itti guuruu fi akkana qopheessite duraan. So manni sun maakalaawwiin cufame jechaan uummatakkaa jijjiirraan dhufe jechaa miti. Ammallee nama hidhame gadhiifna jette malee wanni lafarratti bu'ee wanni tokko agarra hin jiru. Piroomisima jarri waa ahdii seenaatuma. Agammaa akkana goona hidhaatumaas geette jarri tun. Kaammaa kanaatiin akka laalutti wanni adda godhu waan duraan hin dubbanne dubbachuu eegalte. Keessaafuu
وري هو هاتكون وري تي بي ال اف كوني وان دوران هندوبن وان توكو توكو افان جراتي كبهار اجين نعم امالي كوني ايبا ركني نشوفتو هم بين جر ليس دركار كنا دوسو هندندن نغاني جران اكو مدرج ركني غرا بوليتيكا تينجرا غرا ايكونومي تينجرا غرا سكيورتي تين ركنا جرو الدنيا شوفاتو بين سو وان جري ولين تكتي نجرق أبتين ما نصدع شفت ولي همناتنا ورانا في دهن النتي سوني أمو ورانا في دهن النتي نيواتي همنا بلوتيكاتي في همنا قبيننا هن قباتين سوني اللي غرتين تو كوميتي أسندور اللي دبانيجر وان ور أججوتا متاقو باهن تاين ملتارين كون اللي أكيني دايفرسي ورجد دوغاليساتي في قدعانا سادركا جاتت اللي امتا هوهات كانتاين هدوكا كيس سجران امو الريك اول باتتاتي جرا وتادرات ايدا لغو هدون جرا امو اكا امتا جرقين نجر انسان هنتاين بي سوس انساني دوبين ابالي بانتون وان نمر دوباني كانج عالتي وان ندقيق امراسة جرسون امتا نما دراري أمتا جنة الدمي تربة نمهد إيه نما كان أبمسيسي كان تورشر قول إيه كان أتشبوتي أبني إيه أمان لكو نما اللي هنجرا مع كلاوي شوفنان إيه بانديجي اتقود جيتشار أنا أكاسي تلالة سنو كان تأيني بار أمتا جاري قد إفنا التالي أمانا نتو كل بحيهن أقرني سو ميتا أمتا قد إفنا أتنا إيه ميه اللالة ما لما بريتي متي تربان اللي جاء اللي ما إمالا اللسون وان جاريقو تولان إيه وان دي قدان إيبا أمتات إيبا أمتا اتفوفو قبا أمتا كان وان إيبا أسينغاي إيبا أمان خيساو أمان رومو كيرون رومو إيه درغاقيسي رومو بودا رات تجار صاف جارتين اتدابا لماني أكا أغرب بورانات رايتو تحررغت دوبرتين كلاشي قبتة إزي لولتو أكا so kana kana wonni isi ibe as gas crisis jar ke sababu intenden kana ke sajara gese akka jar duran mabbo kiftu sanille lamma fa alle duran wora lamma dura muktari abadu lafa president tota romia tadabar te soda chisani wan fa ndala isi san sunille hankate mali hankate gaga ama ke sasen ummata jar soda chudide ummata tu يو أتوان أمان نجرون تغيي أمان نسين تغيو جرد دوران أكاول إيتي بدا أوبيديو أكاول إيتي قبطة أرمياك يساتي حجاج راك في طوف أوبيديو تأيوان فيتي دلقو تلت أمان نيو جدي أتي أوبيديو أركا إبايو جدجرت مال سيباسي كان أرغن نمني كأن نهند دي نغاه إيجد إبان أمتا إتفوفو قب جرد أما وعلم وبكتاكا جيد بتعمر جورو قبدي ورج الجيران فين كيسه وره وات كيس جيران ونجرف لا تنمال كوفين سكنه هنا رجن كوفين سجراد وفجر سو كوفاني بدمو اوف دندمان اما جري ولا مان كان كيسه دايلما سين نجران امه بلا نمت اتشي ارغو تجرا كرب دقو متا بنيف كوالت اسديم اجرو كان ارغت تجرا أمتا أموتو أكما دوريسا أما الليج أفقني بلچن أكي جري آدم كسين قالوا ريزنا بالإيمتي مالي نمني بر نمني كارونتو كو دورا سلف بريزرفيشن دورا أتيو جرات تبر مالك حتى كان اللي نياتا وانت فاقو أوكا دندت دورا يود وانو برنسيبلي سان فايوليت أمتا قول جرى أمتا دمي أكا جري آدم نمان قال كنا أموتو أمتا جران هن اللي واحد دولي قوني وان قدم اجرو هن ارغتني وان كان افراق امني او وين دندنو موتم ما كان حاجج رسوتا سوتا ليوتا اي حاجج رو متجر اجر امني كلما ولدنك اي والقبيجر واللي هدى اقرر لما افي إيه حيلا مريمي في كا كبيع ديني في إيه واني جر اجرت اقرر هدى واني قدى akka jarri gartee danqaa san keessa seenanii bitamo mirga gorraa irra wal ta'uu dadhaban kan achirratti illee calaqqisiisan silaa jarri wanni barbaadan maali
أفرانين تانيو هاسوان أكاولي وأولي قالني وي symbolically important أكنت أمت أبو باني هندليني باك فاير إتبولي مالي في أتبار political capital يوهن كباني وان أتدلي اللي شفتو كسار عن سيدين أما جرد إنما فورين باني هاسوان سن بنفيتي ركالال جاكياتي في كسارة إتفيد مالي في هنا أنجت أكا جرد والهنتين أكا جرد نما صوب أكا جرد أفان أفان تان والتاني تسمام تنان لأسراس منك أن مالي مالي جرى جرى حاسوات ورتجوهت كيجيب أكتاي ساعت البهانة جرد سو أبسون أمتا اتفوفوك أبا أما جرى جيترت جنين صفات آرت أما اللي أرمون أفاني فوته you mark my word هاي دبرس يوم فا وان أما إني اتناهت أدبتكنا next time press conference يوغو أكا لما كان أكا إني دبت أرومون أما إساقون مالي فلنو هنكب موتو من جراجة شابو جرت سو واني قدان كابسون أمتا اتفوفو كابا هاقا جري جرتو نجين أرومو هنجو جري أمتا بروان أرغن إما فلن يو نما هيت اللي غاري نمني بدا انجدو يو أمتا أرومو كهيدا هيت اللي سن اللي فلتانيتو ما وان اتفت اتدبلتا جيتش ما في مالي جرتون ججرة بورا في دو هندندي نملي اوف اوف اكا سوسايتي تي السودان امتا توكو توكو كبلا اتقدم تو كان ارغم موين چونكورسي تاچو ما كيسد تو وري هوات كون وان چونكورس سو يو قلبي قباتن وان اتقدم كان ارغني يو سوتا سوتا ان اللي يو تاي وان كان هنجي جير يو كجد انتاي وان اتقدم دوفو كانت جير دوفو كان كيسد جرتهم مني كقده اندلاجين جر نمني يا كندلاجين يجرو ما يبي أوف دندم نجر أني وأنت كده لقو سلائمة دندان اللي جر وأنا كده نتفقات وركل نمر يا كندلاجين ردينا هدوهر النجرة تينا بدين بدما لولا أبنا أمتر سنتو أتش كسر أبشا كنا وانقول نفقات أنا موتو ديماني ديماني أمان سوق أقلتا حقتا سجلين أمتها قدتها بود الرد أمان سن أكا جري أتشك يسد لي دفيت بتاعن شاكين قبل هدو قلتوما بروفسر محمد أبا جبل طائر وقبتي ببريدة كافتني نقارب بي ورقو يو أتشنا أبتني دبتن نما فرنا أبتني أكاد آبا بي يبول تو تقوط يو هاسانو تو أكاد أمير رسان اتناسانو في قبتين سان اتكاكاسان أكسان قدو تيو تو كمان انجر ملسا مي حسين ega gara gola bitti deemaa jirra qabxiiwwan keenna kakkanaa gulantaama qabsoon keenna gubbaa dhaqqabe qabsoon qeerroon akkasumas ummanni keenna gaggeesse seenaa biyyattii sanii keessatti egaa kunoo har'a kallattii kana dhaqqabnee warroottan TPLF kuta hunda isaanii rifachiise sadarkaa kan dhaqqabnee jirra akka isaan ibsa guyyaa har'aa ittiin dabarsaa turan keessatti qaamonni kunniinis ka ammumaatu wal dhageettiin isaanii guddoon ta'een ka waliigaltellee hin qabne hamma mamma amman boodatti ummata keenna kanaadha fi kallatti seeraa qabsiisanii fuulduratti deemuu danda'an jettee adda ammumaatu wal dhagaan jiranu dheengadduma kanaatu ibsii isaan baasan warrin walitti mufannoo qaba karaa seeradhaan warri TPLF kun jilbeeffate keessatti warri abood kun jilbeeffate seeraaf bule kallatti seera qabatee OPDO wajjin deemuu ni danda'a. Haye duran dusse waye makalawi ratti wanti ko yidu bachu barbada malinni namonni manamiti kanama dararu nama namonni nama darara sunni namo sabatu ko kofa kesa ka walitti baba yani fi ittiadani tu margite namota akka dinati tinama ilalan namota biyesani akalami tinama hin ilale yechuda yo sabab rata te fakkenya fi oromo yo tate dina jede garanyato to komale kan akamale ti torture sigodu kan simidu kan sidararu sirnarra du fayechuda kanaf sirna haromsu barbaachisa kesettu humnatika haromsu irradebi ani ijaru barbaachisa bakkel wayanen olantuma gudda itikabdu kesa tokko humnatikati yesan kesettu wanfe de kawjet abba fe ebute bakkafetti kan hidu kan ajje su kan dararu humnati kaasan amma motumanna no oromia kanarratti tiyefachu qaba mana mofa sanadiifte mana hara ijarte
namoota nama dararan kana bineeyyii kana achitti yoo itti dhiibtu taate ammas dararaan ittuma fufa jechuudha. Karaa biraatiin ammoo hidhamtoota siyaasaa kanneen amma dirqamanii waan dirqisiifamaniif yoo gadhiisan deebisanii ammoo boruu akka hidhan eeyyamuuf hin qabu jechuudha. Kanaaf haarumsa sirnaa irratti keessattuu mootummaa naannoo mootummaa federaalaa keessatti gahee olaanaa qabachuu barbaachisa jechuudha. Akka seeraaf heera biyyattii saniitiitti yoo aangootti kan fayyadaman taate obbidiyoo caalaa mootummaa naannoo Oromiyaa caalaa namni carraa qabu hin jiru, qaamni carraa qabu hin jiru. Maaliif akkaataa heera saniitiin garee yookaan ammoo qaama keessattuu fakkeenya paarlaamaa keessatti sagalee wayyabaa qabutu aangoo qabata jedha. Haaluma sanaan mana murtii, manneen sirreessaa federaalaa bakka hundatti nama ramaduu qaba mootummaan naannoo Oromiyaa jechuudha. Nama kee bakka keessaa qabaachuu qabda. Yoo san namnis wal sodaa. Amma haala jiru mootummaan saba tokkotti daraaree waan jiruu fi akkuma fedhanitti kan fedhan ajjeesanii kan fedhan ammoo jiraachisanii. Akkuma amma argaa jirru uummanni keenya qabsoo isaa cimsee, tokkummaa isaa cimsee yeroo qabsaa'etti waggaa lama keessatti jijjiirama guddaa fidee jira. Jijjiiramni qeerroon fide keessaa tokko oppidiyoo tajaajiltummaa wayyaanee irraa fudhatanii tajaajiltuu uummata Oromoo taasisuudha. Kun dirqamteeti. Akkuma yaadattan bara darbe oppidiyoo mana itti diiganii kaan irratti gubanii kadida immoo tokko tokko ajjeesanii ummatuma keessa nagayaan jiraachuu waan dadhabdeef tuun biyyaa baqatte ta'olaantullee argitee sodaattee tadura nyaattee buluuf qofa ummata dabartu gara ummataa akka deebitu taasisee achi keessatti ammoo ijoolleen ilmaan sabaa kan argitee quuqama sabaa qaban gara aangootti dhufan kan godhe qabsoodha jechuudha. Aangoon tolaan kennamtu hin jirtu. Kanaaf qabsoon keenya itti fufuu qaba. Ammas daran jabaatee itti fufuu qaba. Kun ammoo akkamitti itti fufa kan jennu tarsiimuudhaan tokkummaa keenya cimsinee wal dhageeffataa haaluma amma deemaa jiru kanaan cimnee itti fufuudha qabna. Keessattuu mootummaan naannoo Oromiyaa seeratti fayyadamuu qaba. Waan seerri eeyyamuuf hunda itti fayyadamee gaaga'ama guddaa osoo hin geessisin dantaa uummata Oromoo kabachiisuu ni danda'u jedheet yaada. Hedduu galatoomii obboleessi keenya Huseen qabxii bareedaa nuu kaaftee akka goolabbitti egaa Piroofeesar Hizqeel qabsoon jalqabame kallattii goolabbitti uummatni keenya geessaa jira. Dirqiidhaan illee taatu isaan geessisaa jira. Gulantaan itti aanu akkamitti itti fullaa'uudha qabna? Uummata keenyarraa maaltu eegama? Uummanni keenya kunuun har'a siin baasee jira. Egaa gaaga'aam wareegama hedduu kaffalee qeerroon uummanni keenyallee wareegama hedduu baroota dheeraadhaaf kaffalee kunoo dirqamsiisellee ta'u kallatti kanaan baane jirra. Ammaan booda immoo uummatarraa maaltu eegama? Wanni kun hojiirra immoo akka ooluudhaaf uummanni maal taasisuu qaba? TPLF immoo warrummaan kun amma deebitee eegee amma murtee kana immoo akkaataa mishiin ittiin edit godhaa jirtu kanatti eeguma deebitee immoo eegu guutumaa guutuutti kaaftee hoo uummatarraa maaltu eegama waan jedhu haaluma waliigalaatiin? Galatoomii hundi keessaniyyuu ani waan hin jedhu uummata keenyaaf amma sadarkaa qabsoon Oromoo geesse kanarratti kan hubachuu nurra jiru si'a kana asumarratti sagantaa keerratti illee yeroo baay'ee dubbannee irraa qabsoon keenya ceeteetti gara injifannootti ceeteetti yeroo jennee dubbannu 4 kilootti mul'achuusaa ilaallee miti. Har'a garuu ija keenyaan ilaalleerraga. Akkas ta'uusaa ilaalleerra. Kan qabsoo kana garuu nurkatti qabaa jiru Abuutidha. Abuut karaa siyaasaa yoo ta'e siyaasni inni ijaarratee kunoo olaantummaa yookiis cunqursaa dargii jalaanis hin baase hamma kanaaf bulchuutu narra jira. Demokiraasii fiduudhaaf hin jedha kanaafan bulchuu narra jira. Dagaagina fiduudhaaf hin jedha kanaafan bulchaa. Ikoonoomiin guddisa kanaafan bulchaa. Inni jedhu hundumtuu dhume karaa siyaasaa adeemuudhaa fi kassari jechuudha kisaaraa keessa jiraa jechuudha. Karaa yaada haaraa burqisiisuu kan isaan jechaa turanii sababi adda addaa baasanii gara booddeetti hafuu kana oolchuudhaa fi uummata keenya beela keessaa baasuudhaa fi hiyyummaa keessaa baasuudhaa fi
kanaafititi ummanni fudhannu fudhachuu qaba isaan jedha turanisi akka dhumaa akka inni ta'e arguudha dandeenyeerra jechuudha karaa dhumaarra ga'e karaa dinagdee inni isaan jedhani abbaan tokko biyya qabaatee abbaan tokko kan biyya hin qabaanne nyaatee bulee kan tokko utuu nyaatiin keessa bulu tokkotti dagaayee tokko garuu baragidaadaa keessatti hin jiraatu hin barbaannu jedha. Sababii kanaatiif karaa dinagdee goonan isaan jedhan isa akka dhumtee walumaa galatti uummata biratti fudhatama hin qabu mootummaan kun sirni kunis fudhatama hin qabu dhumeeraaf harkatti hafeera kan jedhame odeeffamu humna waraanaatu harkatti hafe humna tikaatu harkatti hafe jenna. Ani isa iyyuu harkatti nafneen jedha namoonni baay'eenis kana jechuudhaaf hin danda'u. Sababiin isaa lama sadii ta'uu danda'a. Tokkoffaa sababiin humna waraanaa yoo harka hin jiru. Kan hin jechuu barbaadu ummanni abuut kun harka keessa qabatee miti humna qabu oromoo irratti gadi yaasuudhaan harka keessa qabatee of qusatee miti hamma danda'u godheera gaddeebisuudhaaf hin dandeenye silumaa kufeeraa jechuudha. Lammata ummanni waraana biyyoolessaa keessa jiran oromoonis amaarris ummanni kan Tigraay irraa hin dhufne gara dhibba keessaatii 82 jira. Kanaaf isaan gadi baafnee uummata keenyatti dhukaasu miti nyaarayyuu itti gurru jedhanii kan dubbatantu keessa jira. Sababiin lammaffaan kanadha. Sadaffaan immoo kanani jedhu yoo har'a ka'ee humna waraanaa hamma danda'u guurratee uummatatti dhukaasuu jalqabe sababii kanaaf uummanni sodaatee manatti galatuun ta'in dhiibbaan uummata itti caalee deemuudhaaf adeemaa jechuudha. Yoo itti bu'e namatti hamma. Yoo immoo humna waraanaa isa qabu ittiin dhimma bahu ta'e sodaa kanaa jedhee ittiin dhimma bahu oolche. Humna waraanaa inni qabu sarkaa dhume jechuudha. Ergii siyaasa hin qabaanne, ergii dinagdee hin qabaanne, ergii paartii hin qabaanne, humna tikaa hin qabaanne dhumeeraaf jechuudha. Dhumeera kana hubannu, kana waan hubanne yookaan immoo maal ijaarrachuun nurra jira kan jedhu irratti walitti hadhufnu, ijaaramuudhaaf deemnu, yaada akkasii kana isarratti hadeemnu, kanarratti warri geera sadeettan kanarratti nuu geeraraa, warri walaloo qabdan kanarratti walaloo keessanii nu barsiisaa. Haloota kan taatan kanarratti nutti himaa dhumeera. Abuutiif dhumeera. Injifannoo keenyaan iddoon ga'uudhaaf waan danda'uun deeggarsa hagodhu qabsoo kanaaf karaa beekuun kanuma duwwaadha kan hin jedhan. Horii bulee deemanii Piroofeesar qabxii bareedaa akka goolabbitti nuu kaaftanii Piroofeesar Mohaammed. Mee isinillee akka goolabbitti egaa uummanni keenya durumatti tarkaanfata jira tarkaanfii isaan dhaabne oppidiyoollee ofitti dabalate kun oppidiyoolleen isaa mormaa jirti. Gulantaa itti aanu tammallee fullaa'uudhaaf olaantummaa warroottan abu tigroota kana cabsuudhaaf uummata keenyaarraati maaltu eegama ammallee akka irra jabeessitanii kanaan durallee dhaamaa turtan warrumaa oppidiyoo kanallee immoo maal eeggata keessattuu waliigaltee nama uummata amaaraadhaafi oromoo warroottan paartii lamaan kan gidduutti godhame sunilleen hedduu isaan mataa dhukkubsaa ture ibsa dhiyoo kanaarrattillee ibsaa turtan isinilleen maaltu irraa eegama ammaan booda daran jabaatanii. Warroota kana jilbeeffachiisuu akka danda'anuudhaaf. Hamza Piroofeesar Mohaammed ba'annatti fakkaate. Tole gaafii Piroofeesar Mohaammed gaafadhe kana garuma kan keetitti haa ceesisuuti. Mee obboleessi keenya Huseen atillee kanarratti akka goolabbitti yaada kan kennu kenne. Egaa akkuma amma Piroofeesar Iskeel jedhan wayyaanee dhumtee fi jirti. Gadaan amma teenya. Gadaa teenya kanatti fayyadamuu qabna. Waanuma wayyaaneen amma humnetti qabdu harka gugurdoon laaffatee jira. Wantoonni amma irratti dalagamuu danda'an keessaa tokko wanta amma jalqabame uummattoota sabaa fi sablammoota biyya sanii wajjin hariiroo cimsuun baay'ee barbaachisaadha. Oppidiyoon si'a duraatiif seenaa ishii keessatti wayyaanee dura dhaabbattee kun hin ta'u kana goonu malee waliin hin teennu jettee waa baay'ee irraa fudhattee galtee jirti walga'ii miillanaa irratti akkuma argaa jirru. Kana gochuu ka dandeette garuu paartii sabaamaa bakka bu'u waan wal taateef waliin yoo atiliist lammaanfaa dhimmicha kaasan jarri illee duubaan nullee ni deeggarraa. Gaafiin isaanii gaafii keenya. Kuni ta'u malee duubatti hin deebinu jedhaniitu waliin qabsa'an jechuudha. Waliin qabsa'an. Tartiimawwan. Wayyaaneen atiin dura uummata itti bitaa turte waggaa 27 kanaaf inni guddaan uummata Oromoo fi uummata Amaaraa wal sodaachisuudhaan akka uummanni kun wal lolu gochuudhaan jidduutti ammoo araarsaa taatee biyya saamaa kaan ammoo ajjeesaa dararaa turte jechuudha. Amma istiraateejiin isii
inni guddaan jalaa cabee jira jechuudha. Kana mallasis asiin dura jedhee jira gaafa Oromoo fi Amaarri wal taate nunu dhumatee jedhe. Kana maaliif jedhe? Ummanni argitee ani seenaallee baay'een beeku namoonni beeytonni as jiranii ummata Amaaraa fi Oromoo kana waa baay'ee walitti hidhama. Akkuma walloo lafaa seenaa badaa qabu seenaa akka gaariitti yeroo akkanaa kana kaasuu dandeenyu waa baay'ee jira. Fakkeenyaaf ummanni Oromoo walloo kan afaan Oromoo dubbatuu fi hin dubbanne walloo keessa Amaaraa keessa ka jiru meeqa? Nuti ummata Amaaraa kanaan addaan baana jechuun qomoo keenya achi jiru dhiifna jechuudha. Isaanis ammoo ummata miliyoona lamaa ol ta'u Oromiyaa keessaa qaban. Kanaan alattis ummanni keenya fuudhaa heerumaan walitti ititee dhiigaan walitti ummata hundeen isaa wal keessa biqileedha. Ummata kana addaan ba'uu hin dandeenyu gonkumaa. Oromiyaan bilisoomtee biyyuma haaraa wayiillee kan uumnu osoo taate ummata Amaaraatiin addaan baanee isaaniin diina taanee jiraachuu hin dandeenye. Siyaasaafis haa ta'u, akka namoomattis haa ta'u waliin jiraataa turre ammoo daran cimsinee itti fufuun gama siyaasaatillee nu fayyada, gama diinagdeetillee nu fayyada, gama hawaasummaatillee nu fayyada jechuudha. Kanaaf babal'achuu qaba amma tarsiimoon kun. Ummattoonni kibbaa maaliif wayyaanee deeggaru? Ka jidduu jiru Oromiyaadha. Ka waliin daldalan argitee xaafiin isaan nyaatan yookaan ka walirraa bilnee gurguran Oromoo fi matoota kibbaa kana. Garigariin isaanii ammoo ka afaan isaaniitiif sanyiin isaaniillee ummata Oromootti dhiyaatu. Kanniin firoomfachuu danda'uudha qabna. Sadarkaa ummataatitti, sadarkaa ammoo paartilee siyaasaatitti hojiin dippiloomaasii sabaa fi sablammoota wajjin eegalame kuni cimee itti fufuu qaba. Kuni cimee gaafa itti fufe waggaa lamaan har'aa wayyaanee namni tokko warrummaan har'a wajjin harka dha'u kunis ni dhiisa jechuudha. Maaliif dhiisa? Seera kana yeroo barreessitu ani yeroo tokko tokko gaafinatti ta'a seera kana akkamitti wayyaaneen indoorsi gootee jedha. Seericha akkaataa seeraatiin osoo deeman aangoota kan qaban. Aangoo kan qabatu ummattoota sagalee wayyabaa qabuudha jechuudha. Amma haala amma jalqabame kanaan maaltu natti mul'ata? Waggoota muraasa booda wayyaaneen akka amma aamin jedhu didde kanatti itti fuftee finqillaani warri har'a dura dhaabate akka lammaa kuni guyyaa biraa ofirraa ari'uu danda'a. Mee waanuma fiddanuu fidaa jedheetti ari'uu iyyuu danda'a. Maaliif achi keessaa ba'anii mootummaa hundeessuu ni danda'u jechuudha. Akkuma amma duratti jedhan sekiiritii keessattis haa ta'u miliitarii keessatti olaantummaa hanga amma jajamuu sana hin qaban. Isaan olaantummaa sana waan hin qabneef sana waan beekanii fi amma kan wantoota tokko tokkotti jedhaa jiran. Baqqalaa gara bakka gadi ba'u dhiisiti mirgi wabii kan seerri eeyyamu kan nama maraafuu eeyyamu kan mirga namoomaa ta'e eeyyamuu fi diddaa gammaa hidhaa teessifte. Amma maaliif akka hidhamnoonni siyaasaa hundi bayan eeyyamte. Fakkeenya yoo xiqqaate namoonni akka Baqqalaa Garbaa fa'aa amma hidhaa ni ba'u. Doktor Maraaraa fa'aa hidhaa ni ba'u amma murtee isaanii kana. Gaafa bayanis akka hin teenne ni beeku. Garuu maaltu dirqisiise OPDOon akka ummata keessaa gaafa baate hin jiraanne beektee jirti. Kanaaf amma isiinis jiraachuudhaaf qabsaa'uu qabdi. Qabsoo jalqabde jechuudha dirqamtee. Lammaffaa ammoo ummannis gaafii gaafatu bira darbee meeshaa isiin itti fayyadamtu sana humna isiin ittiin sodaachiftu sana sodaa dhiisee qoma isaa jala qabatee qeerroon xiyyitii isaanii sana bishaan itti naqe jechuudha. Amma lachuu hojjechuu didde OPDOon illee hojjechuu fi didde xiyyitiin isaanii hojjechuu fi didde raayyaan ittisa biyyaa kunis beekaa fakkeessuudhaaf parsantii 95 argitee sodaachisuudhaaf parsantii 95 jeneraalota Tigree itti guuran malee waggoota 27 darbe kana keessatti Tigroon investoroota turte malee wattaaddara taatee loltuu taatee namni achi keessatti qaxaramee jiru hin jiru. Warra lolu yoo laalte warra humna muraasa kan ajjeesumaaf sodaachisuudhaaf ijaarratan akka agaazii sanfaa yoo ta'e malee humna reegulaar foorsii keessatti yoo laalle hin jiran sabaa fi sablammoota. Sabaa fi sablammoonni ammoo gaafa nu cimne Oromoo
akuma sindura doktor maranje de toko rabbi fi argite namnille namajaba kabaja namajaba jala kafa no chimne kadatani tudufu wari sabab sablamno ni bro oromiyan badatu ittihawan kabenyu mai sikanafu namu mai sikanafu argite namni gafan humna godata hala kanandebne gadan tenna qabson tenna chimu kabdi wani dubattinu debisu hinjiru wagota murasa kesetti wayane yo duguma kalbi qabate kan adaba horattu tate isaninde lammi biyesaniti akisanin tanu waluman jiranna sanana latti garu wanti jarri fidu dande tunjiru mannikena tasgabaye wallage fata alumajal kabikana yodeme bilisumani arkakena jirti jeleti ada haye edugalatomi obo Hussein ega professor Mohammed Abajabul Tahiro Deviani jirani ega ka golabitti damsa sanille dagene kopike nagara golabutti demajra ega professor qabson ummato oromo kuno gulantarda argajirtani dagajirtan kana khairra sajir kun dakabne jirra tiplefin ulantumani si daran kana cala cabu dakaba amma kata ittin imalajir kana kesatti worumo opidio kan amsochi addada tasajiran amara ولي قلتها تاتو بنشان قول غامبيلا وروتان سبوتا براوجين ولي قلتها تاسفة ما جروخان وري مرهي ألبا قنيني الناس جيراني لين قدمك اتباسا جيران كان هند إرعاناني جابساني تركانفتاني أكا ديبانوف وري أوبيديو دران كانج على كجباتانوف دامسي سين دبرسيطان أمتا فمو النسين أركتي إرقا ججباني سين دبرسيطان إيجي جراتي أكا قول بيتي تراساني كنين البروفيسر أيها قلتوما نبني وان gaggari dubbatani waan hedduurra deebullee barbaadu waan tokko wani an dubbachuu barbaadu maali akkamitti waan kana fudhachuu qabna waan jarri amma gootu kana how should we react to it ummanni oromoo akkami waan kana simatuu qaba kan jedhu san irraa waan xiqqo dubbachuu fedha jarri yeroo ammaa kana wani godhu jirtu grand strategiin jaraa strategiin jaraa guddichi ka wariyaaneen duraan baafatte biyya kana waggaa dhibba bulchina jettu sun akka ta'aafi hin jirre argitee jirti. So wanni amma jarri dalaydu kun sadarkaa taaktikaatitti ilaaluu qabna gaddeebifne. So akkamitti react gochuu qabna nuti ka jedhu sun hedduu barbaachisaadha. Ummanni Oromoo ijateenna waan guddoo irraa buqqifachuu hin qabnu. Eye on the prize gaafa. Gurraachi Ameerikaa Civil Rights Movement 1960 keessa sirba tokko jira Eye on the Prize waan guddoo deemnuuf san ija irraa buqqifachuu hin qabnu ka jedhu kun amma karaa jirra nama imala deemu namni imala deemu karaa goree bula malee bakka bule san mana godhateen taa'u haga bakka itti deemu san gahutti so akkasitti ilaaluu qabna wanni jarri dalaydu kun. Waan jarri amma dalaydu kana yoo ummata hidhamoota ka gadhiiftu ta'e sunillee shakkii baramma. Amma shakkiin guddaan nu seeneera akka amma ganama kana itti dhageennee miti. Yoo ka gadhiiftu haa gadhiiftu welcome waan gaari. Sanillee dhandhamaatuma nu of dura deemuu qabna. Maaliif bakka itti deemnu san hin geenye waan guddootu wanni nu jalaa ala jiru jira. Maaliif abbaa biyyummaa rabe ummanni keenya biyya isaa irra salphate biyya abbaa isaa irratti alagaa ta'e. Namatu bakka ibaatii dhufee nu ajaja namatu nu saama in salphanne ummanni keenya ammoo salphinni kun naga'e jedhee jira amata 140 ol yoo walloo daballe amata 200 ol salphatte oromoon so amma ummanni keenya bakka itti deemnu san ijaan arginee jirra achi laallee argine bakka itti deemnu san bakka san uduun ga'in ammoo taa'uun hin jiru amma last stop bira dabarree jirra jecha. Gaafa last stop dabarte biyya kana haayiboo irranni makiinaa oofu hin jiru amma aga bakka itti deemtu sanii geettutti jecha. So ummanni keenya waan jarri deemtuun kan harkaa fashalsiisu waan gaarii yoo jarri soda'aaf silaa jarri wanni amma booda jarri gootu cufti kompiroomaayiziin xixiqqoon akka nama hidhaa jiru hiikuu maaliin kunniin silaa waan qabsoo ummataatiin dhufe irrumaa fudhanna sanillee yoo goote. Sanii miti waan guddoo teenna sanit deemu danda'uu qabna ija irraa buqqifachuu hin qabnu amma sooshaal miidiyaa irratti waan deemu har'a yoo argu gariin hin gammadaa gariin hin aaraa gariin jarri tun hattuu hin amannu jedhaa gariin ammoo jijjiiramaa jirti jedhaa akkasii natti hin fakkaatu akki waan kana itti ilaaluu qabnu
waan kana waan jarri gootuuf beekuu qabna. Waan kana jarri dhiibbaa irra dhufeef gooti malee fedhiinii miti ka goote. Ammoo waan tokko dhiibbaa waan gaarii yoo jarri goote dhima fudhanna gowwummaa miti sun. Fudhannee uf dura deemna ammoo. Eega bakka itti deemnu san ijaan argine uf dura deemuun hedduu barbaachisa. Taaktika jijjiiraa kara ikonoomiitiin waan hedduu wanne ammallee dalagnu. Ikonoomii biyyaa kan kufu jiru kana ammallee qooqqessinee lubbuu keessaa baasuu hin dandeenya. Akka jarri damooza mindaa namaa kafaluu hin dandeenye. Akka jarri wottaadara olii gad ooftee Oromoo ajjeesiftuun kana. Akka jarri makiinaa olii gad ooftu kana gaaza itti naqachuu hin dandeenye. Silaa mootummaa miti waan akkasii dadhabuun qabu bar mootummaan. Jarri tun wanbade shifta. Shiftaan ammootu pilaana hin qabu. Pilaana dhabiinsa jaraattu namni akkamiin biyya tokko hin bita jedhee amata dhibbaa pilaana baafata biyya namaa. Arogansii jaraattu kanaan jara gahe. So nama arogantii akkasii nama mataa qaroo yoo taate injifachuun salphaadha. So uummanni keenya qarummaan itti deeme uummanni keenya haqa ammaallee abshaalummaan itti deeme. Waan nama jarri Somaaliyaa irraa ari'an uummanni keenya akkamii akka gargaare waan jarri nama walib buusuuf Oromoo uummata Oromoo keessa jiraatu walib buusuuf jarri goote akka uummanni Oromoo abshaalummaa irra aane akka nu Somaalee duuluu dhabne. Kana kana yoo laaltu uummanni keenya dhugumattu uummata qaroo uummata garaa bal'aati. Garuu garaan bal'inni keenya sun nuuf haa ta'u. Garaa bal'achuun gaari. Diina kee ammoo. Garaa itti jabaachuun illee barbaachisa. Garaa yoo itti jabaattu ammoo qarumma'aan akka Oromoon itti deemaa jirtu kana sun hedduu barbaachisa. Kun ammootu uummata people to people uummataan walqunnamtii amma jarri abaartu kana Oromoo fi Amaara gidduu ka ture. Kun itti fufuu qaba. Uummanni kun jarri haawultii nu ijaaranii akka nuti Amaaratti ija dhiiba'aa jiraan nu barbaadanii turan. Uummanni Oromoo ammoo qaroodha. San itti beekee jira. So walqunnamtiin Oromoo fi Amaaraa itti fufuu qaba akka amma duratti Huseen jedhe kun uummata kanaan historical walitti dhufiinsa relationshipii historical ta'e qabna. Uummanni kun hedduun isaa hiddi isaallee Oromumaa Awwalooyyee qofaa jechuutti hin jiru. Kana uummata antiroppooloojiiti uummata siyaasaatti narra beekaa. An haga beekutti ammoo uummanni kun. Uummata nuun gargar bahuu danda'uu miti. Fakkeenyaaf amma qeerroo amaaraa faannoo jedhaniin faannoon afaan oromoo. So uummanni kun waan hedduu waan wal keessa seene oromoo wajji qaba. Akka nu duraan seenu sanii miti ilaalcha uummata kana irra qabnu jijjiiruu qabnanullee jarallee ammoo warra fandamental ta'e ka jaraa ka uummata oromoo gartee sodaa irraa ka'ee uummata oromoo kana akka malitti ilaalu kana. Jabeennaan mataa jaraa jijjiiruu qabna. Laaffinaanii miti. Ammaa mataa hedduu jijjiiran qeerroon nama hedduu mataa jijjiirra. Namicha tokkotu ture fakkeenya isinii kennuuf maqaa isa Taklee Mo'eenuu jedhaniin asirra babba'ee haasa'uu ture. Haasaa isaa namuu dhagahee jira. Maal jedha bakka tokkotti Oromoon biyyi isiin amma keessattu kun biyya isiitii miti jedha. Namni qeerroo argee amma akkas dubbachuu danda'a. Hin danda'u namicha san afaan qabde Oromoon. So jabeenni akkasi gartee kabajaallee nama uwwisa. So uummanni keenya jabaachuu qaba. Uummata isa keessa jiru akka amma fakkeenyaaf uummata natural ally ta'antu jiran wajji uummata akka Sidaamaa afaan jaraa afaan keenya fakkaatu. Uummata biroollee ani arbaan injitti fixee high school uummata saawuzii kana cufaa haga tokko hin beeka. Uummanni kun uummata gaarii uummata Oromoo wajji jiraachuu fedhu uummata Konsoo hin beeka. Uummanni kun uummata Oromoo wajji jiraachuu fedha. Uummata Oromoo waliin taarika gaarii qabu. So waan irratti ijaarru qabna. Oromoo waan irratti ijaartu faawundeeshinii jabaatu jira. Biyya san Oromoon tasgabbeessitee nagahaan biyya gartee nageenyi jiru, biyya dimokiraasiin jiru, biyya jabaan laafaan saamne gootee Oromoo walit qabdee biyya tana bulchuu hin dandeenye. Nagaya ka dhabneef amata 40-50 waan uummanni guddaan cunqurfameef. Oromoon ammootu biyya tana for the first time yerooma duraatiifuu taarikuma isii keessa biyya tana Oromoon nagaya fiduu dandeettu. So uummanni keenya akkasitti akka guddaa uf laalee qabsoo isaa itti
اتفوفوك أباج كانوا ونن تولى هدو غلطوما بروفيسر محمد أباجبل طاهرو إيغا قوبين كي نكان ديراتي إيغا بروفيسر اسكيل غبسا هدو سنغالا تنفن هندو ما كيسانيو بروفيسر اسكيل أكسمس بروفيسر محمد أكسمس أبول اسكينا حسين هدو سنغالا تنفن أكسمس أبالي بان نامسا إيغي راتبيس رافو بروفيسر اسكيل هدو غلطوما إيفامن لنو راتاغا وني دام تاني جيراتي اكات اومتي ديكا تو كوفيل وني سينجت تاني جيراتي تراي ساني كني نغات نونجي چوندن ديتام بروفيسور اسكيل ايي غلطو مي ام زوارا بروفيسور محمد في حسين جداني اومتا كمبرارا وجنر كول كبچون ركو مكيس جيرو كيساس بهو دافيس اغيري بي كيس جيراچو بربان نوفيس سرنب سياسا كيس جيراتو بربان نوفيس gumaacha guddaa waan godhuuf daran cameetti fufuu qaba jedhee manni sansila jedhe irratti kanuma jedhu mannitti yaa'u qabaa warri sirna keessa jiranis warri akka OPDOs itti fufuu qabu deeggara ummataa isaan barbaachisaa inni amma jenne kun waa'ee ummata adda addaa walitti fiduun immoo itti cimuutu irra jira har'aafis egeree keenyaas kanuma jedhu. Heddu galatooma Profeesar sa'aa dheeraa hunduma keessanirraa tuu fudhadhee. Maqaa geeffattoota keenyaatiin hedduu isin galatoonfannaa Profeesar Isqeel illee Profeesar Mohaammed Abbaajabal Taayiroo akkasumas obboleessi keenyaa Huseen Ahmed Turallee hedduu galatoonfannaa. Egaa keessummoonni keenyaa nagaa keessa nuuf jiraadha abbaan liban immoo boodarrannaa hafa hedduu galatooma nagaa keessa nuuf jiraadha Profeesar Mohaammed Abbaajabal Taayiroo akkasumas obboleessi keenyaa Huseen Tura nagaa keessa nuuf jiraadha assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ayyee nagaatti. Abbaaliban yooya deebinee nagaa ol gaafanna egaa marii dheeraa kana hunda argitee obsa jaba qabdaan obsa dheeraadhaan argitee nu hordoftee nu gula buutee waan mana hidhamaa kalaawii sanillee irraate argitee nu aasoftee waan kanallee immoo akkuma reefu baante maakalaawiin kun cufamu osoo hin ta'in argitee rakkoon manaa miti manni cufamuu miti manni hidhamuu miti manni sun fakkaata dhibbii argitee mana hidha 120 jira biyya san keessa ka'ee ijaarame argitee manneen akkasii sun hatta fooqifa keessatti illee nama warra argitee rakkoo warra argitee nama miidhusaniidha mi'a haaluma waliigalaatiin olaantummaa jara kana cabsuudhaaf manni keenya qabsoo hadhaa geggeessaa jira wareegama qaqqaalii kaffalaa jira daangaarraa weeraramaa jira kana hunda danda'ee uummanni keenya ammallee qabsaa'ee warra kana. Dirqamsiisa jira warra kan argitee cabsuudhaaf argitee uummanni keenya qabsoo jaba geggeessa jira OPDLee namni jabaatte argitee uummata hojiin hiriirte warra kanarratti qabsa'aa jirti haaluma waliigalaatiin mee seelii uummata kanaa ka'aatiin duraan beettullee amma immoo mee haaluma waliigalaatiin seeliin isaanii to'atamuudha qabu isa kamii. Uummanni keenya maal gochuudha qaba mootummaan naannoo oromiyaa maal gochuudha qaba haaluma waliigalaatiin maalidha dhaamsi akka goolabbitti. Galatoomi Hamza amma gaaffii tante san deebisuun turame waan xiqqoo tokko kan hayyootni teenya irra taasaa turan irra waan xiqqoo tokko jechuu barbaada waan am hidhamta gallakkifnaa jarri jedhan kana kan uummatni keenyallee hubachuu qabu yeroo hedduu gartee waan namootni kun jedhan amanuun xiqqoo nama rakkisa haqa isaan qabatamaanii hidhamtoota kan gadhiisanii nu argisiisanitti ani numaa wanneen shakku silaa jecha Haayile Maariyaam jedhan osoo Dabra Tsiyoon jedhe sirriitti amana. Akkuma beekamutti gartee olaantummaan seeraa hin jiru federaalizimiin cabee jedhee hedduu kan balaaleffachaa ture warra OPDO ture jarri TPLF ka biyyitti harka qabuu fi yakki garaagaraa hojjetu kun ammoo waan kan dura dhaabbachaa hin turre ammas walgahii isaanii kan keessatti akka na fakkaatu harkuma caalmiyaan akka hidhamtootni kun gadhiifamu murteessan malee warri TPLF waan deeggaranatti hin fakkaatu waan gartee amananii fudhatanatti hin fakkaatu. Kanaaf shakkii qabaa jechuudha silaa Geetaachoo Raddaa fa'aatiif Dabra Tsiyoon fa'aa waan kana afaan isiitii baafattee dubbattee hojiirra oolti garuu Haayile Maariyaamitti jedhe waan kana ergaa Haayile Maariyaam jedhe jarri kun yeroo hedduu waan seerri jedhuu fi waan gartee namtichi kun jedhu hojiirra oolchuu irratti yoo ittiin amaniin hin gootu akkuma obbo Baqqalaa Garbaa fa'aa yeroo mirga wabii manni murtii kenneef sanirra deebi'ee jarri dide sani. Kanaafuu hanga isaan gartee waan kana hidhamtoota keenya kan gad baasanii. Nu argisiisanitti guddoo amanuun akka hin barbaachifne jala sararee uummata keenya bal'aaf hin barbaada. Kan lammataa gaaffii asana gaafattee fi dhuguma qabsoon teenye gartee bakka karaa dheeraa deemtee bakka xumuraa geessee jirti. Kana jechuun jalqabirraa tokko shan isaaniitiif garee fi gooxee ganda suni
qabsoon qeerroo yookiin qabsoon ummat keenyaa dhabamsiiftee jirti. Kaabinee fi gandaa kaadiree fi kaabinee gandaatis dhabamsiiftee jirti. Akkasumas bulchiinsa naannoo Oromiyaa kan isaan duraan jaarratanii ummat ittiin dhukkaamsaa turan sanis qabsoon irra facaateeti karaa ummataa as deebi'anii jiran utuma guutuullee ta'uu baatu. Wanti hafe ammoo waanuma xiqqoodha. Wanti xiqqoon hafte kun immoo haga duraanii san jabdunatti hin fakkaatu. Akkuma argaa jirru paarlaamaa keessatti rakkoo jirtu argaa jirra. Sadarkaa horii amma ijaaramte sana keessatti yookiin ammoo masaraa mootummaa keessattis waan deemaa argaa jirra. Bakkitti hafte amma bakkuma waraanaatiif bakkuma tikaa qofa jechuudha. Kanammoo uummatni keenya jabaatee qabsoo isaa alaaf keessallee bifa agartee tarsiimoo fi tooftaa haarawaan yookiin tokkummaan jabaate hanga xumuraatti jabaate itti fufuu qaba. Kun ammoo akkanatti fakkaatutti bara 2018 kan keessa bakkaan ni geenna jedhee yaada. Egaa horii bulii deebanii rabbiin akkuma argitee ati jette kana bara 2018 kana keessatti qabsoon teenya kan argitee mataan itti hidhamu uummanni keenya abbaa biyyaa itti ta'u rabbi nu haa taasisu. Horii bulii deebanii abbaa liiban argitee turte bal'aa argitee nu wajjin turte maqaa dhaggeeffattoota keenyaatiin kabaja guddaa sii qabna. Yeroo biraa ammoo mata duree adda addaa irratti deebinee kan wal arginu ta'a. Hedduu galatoomii nagaa keessa jiraadhu. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Hamza galatoomatilleen hayyoota keenyallee galatoomnaa jedhina cumaan. Ayyee nagaa. Reediyoon daandii akaa wabii sabaaf biyyaa umrii nuuf dheeressii meenuuf dagaayisii Allaah yaa rabbii kiyyaa.